لا ست مير ورب الكعبة ست ميجر مقوم أبابو سني مقوم مونيتي سني نتنين Wallahi mana babuuf mana mooletti keessaa tokkummaa seenu mata. Moon istiideemii seenii kottu laayi dhugaa dubbachuu waan haasofnu baay'eetu jira. atummaa mooneeti ishee jedhamtuuf abaaboo ishee jedhamtu wajjin si arginaan jechuu walii teenya. Thank you. First gift double guys. Macaan miskiina garuu garaana nyaataan tokko wanna waan saamne waraana nyaate. Yeroo Macaan miskiina margana. Ummata itti waca malee Ati miskiina jedhin kan faarsaa jira a'uudhu billah. Kalaas anatu faarsaa jira bara. Kee. Naan ilaahi wa inna ilaahi tokkitti asan dhaaba. yaa rabbii kiyya eessaan namanillee miskiina jedha. Ishii fa'a ishii jedhu. Moonetii yookaan abaaboo faarsi faallaa ta'uu qaba. Yeroo isa faarsu Abaaboon jedhin turan yaratti qorata. Si dhagaa gurii. Rawaa lamaa salaam alaikum yaa jama. Ciao. Deemi abaaboo kan tole. Dhuyyoon ta'e maaliifan bira rafaa? Kan namoota fuuldura ani dhaabbiitti nafa. Ispoortiin gaariidha bu'uura fayyaati. Kan na dubbachiise kabaja wayyaati. Walaloo gabaabduudha. Galatoomaa waan na dhaggeeffatanii. Ulfaadhu Habiibii kan koo waaw. Dhugaa baay'ee namatti tola. Baay'ee gaariidha tarii barsiisaan mee waan siin jedhanu dhaggeenya. Nama tolaa waan yaada jajjabeessu malee hin qabu garuu osuma xiqqoo achi deemee eegee ture. Lojalaa Morma sheekuti. Anis kan wanna qabe. Akka moottan nagaadha. Gurri koo dheeraa ture qacam godhee sirriitti. Galatoon baay'ee mi'a gabaabaadhaa fi ergaa dabarsuu haala mi'aa ta'een taana walaloon kalmadha. Ulfaadhu bal'oo baatamaa. Galatoomaa isa sana irratti immoo qophoofni haala gaariidhaan dhufna yaada inshaallah. Hayyee kottaa siraan sin eegaa jira namoonni baay'een galmaa jiru. Akkasi akka galmooftan Kanaaf akka mooltan isin nagaadha. Gumaa shawuu barsiisaa abdataa jirtanii? jirra anaa dhufu baga nagaa. Jira nooraa baga nagaan dhuftan. Baga nagaan nooyidan aartii kofta kaasuu keessatti gahee olaanaa taphatanii badhaasa dorgommii qopheessitanii birrii kafaluu caalaa namoota aartiin keessatti qaqqabamee qabu sababa beekamtii dhabaatiif rakkatan asirra fidanii dubbachiisuun waan guddaa waan ta'eef anilleen walaloo tana keessatti badhaasa kana kan dorgomu bakka injifachuullee dhibbaa dhibbatti itti murteesseen jira. Walaloo kana baru galgala kan fidee isin agarsiisu ta'a. Barsiisatti illee ergeen jira. Garuu galmeeti jennaan deebisne hangalmaan isiniin jechuu barbaada. Baru galgala yeroo kana qabadhee isinii dhufa. Waan bal'aadhaan dhufu jirra. Aartii kofta kaasuu keessa gahee qabdan kitaaba seenaatu isin dubbata. Kanaaf jabaadhaa carraa kana nuuf argamsiisuu keessatti nulleen qophoofnee jirraa isiniin jenna. Galatoomaa barsiisaa ammoo na galmeessii galmee keenyaaf ergi waasaappiillee ergee ture. Hayyee waasaappii malee karaatti hin dubbiste qabda waan biraa teelegiraamii waan akkasii. Teelegiraamaan garuu akkaataa galmeessitti nimne irra beesi dubbite. Mee beeksicha dhaggeeffadhaati haaluma beeksisa kanaatiin sagalee naa kaa'a. Beeksisni kan jedhu lakkoofsa kaa'ame irratti teelegiraamii fi waasaappiidhaanii maqaa keessan sadarkaa barnootaa fi bakka jirtan kaa'uu qofa galmeen qabuma. San booda yoo galmooftan ergaa gabaabaan kaa'ama isaan si deebi'a. Galmoofteertaa carraa gaarii kan jedhu si deebi'uu qaba galmaa'uun kee isaan mirkanaadha. Warri waasaappiidhaa cufaadha irra kan karaa teelegiraamii amma yoonaa keessummeessaa jirra ammayyuu isumarra jira isuma amma sun asirra taa'uyyuu galmeessuutti jirra jechuudha.
Ka WhatsApp cufaadha kaa lama keessummeessuu waan dandeenyeef. Bor ganamarraa kaasnee haga galgalaatti WhatsApp immoo hojjenneet iftaan gara Telegiraamitti deebina dabareen goona. Malee yoo tokko bakka hin geenye tokko keessummeessuu hin dandeenyu ka Telegiraamiitiin hamma yoonaa namoonni 41 galmaa'anii jiru. WhatsAppiin osoo hin tuqamne. Jaba as keessaa namoonni bebbeekamoon waloodhaan beeknu ni jiru. Baay'een keessan kitaaba qabdu, baay'een keessan miidiyaa hawaasaa irratti ni beekamtu, warri reef lafaa dhuftan ni jirtu. Egaa Rabbiin waa gargaara. Rabbiin waa jabeessu jenna. Egaa dhugaadha hin ulfaata akkan ulfaatu nan beeka. Kana keessaa abbaan carraa, abbaan milkii egaa namoota kana hunda keessaa tokko lama sadii warra milkii sinaa taasisu jenna hunda keessaniin iyyuu. Jajjabaadhu obboleessa kiyyaa maammee. Inshaallah milkooftaati galmeen kee inumaa sii deebi'a. Tarii isaanis akkuma jedhaa jiranutti barsiisaanii WhatsApp baneen ilaalle maayifam Telegram irraa qofan galmeessaa jira waan natti baay'ateef jedhaa jiru. Akkasitti isiniif deebi'a hundi keessaniyyuu warri tartiiba sana eegdanii itti ergitan hundinuu isin qaqqaba. Gamanumaan akkasitti hubadhaan isiniin jedha. Galatooma. Anas na galmeessaa dandeettii xiqqoo wayiin qaba. Rakkoon qabu maqaa kan kee ergadhu rakkoon hin jiru. Wanti isinitti himu si ajaa'iba amma gara kana wanti ilaaltu ijoolleen keenya wanti isin hin galle ammas hin bilbiltu haay jettu jirtu jettu guumaa akkam jirta barsiisaa akkam jirtu nuti kan jennee nama 100 wayiti jira walitti himaa galmaa'uudhaaf sagalee qulqulluu ta'een bakka jirtan maqaa guutuu fi sadarkaa barnootaa nutti himaa jenne viidiyoo kana sagalee kana dhageenyeetu galmeessine yoo barreeffamas ta'e galmeessineetu sinii deebisna. Ammoo sun kana hojjedhu haay akkam jirta nagaya eessi jirta bakka kana haala kanaanii namni akkamitti galmaa'uu danda'a. In ulfaata baay'ee ulfaata ijoolleen keenya tarii wanni kun akka inni galmeessuuttis nuuf laafu akka inni nu gabaabbatutti wama jedhame qofa sagalee gabaabaa ta'ee fi maqaa keessan eessarraa akka dorgomaa jirtanuu fi gosa barnoota keessanii kanuma kana qofa sirriitti akkasiin gabaabsitanii nutti ergitanuu gamanumaan isin barsiifna ulfaadhaan isiniin jedha. Galatooma. Achirra jira isayyuu lakkoofsa kaameratti kallattiin biluun dhorkaadha kan jedhu jira. Anis hin daamne egaa namoonni baay'een keessan baay'een nama akkasuma gochaa jiranii fi akkasuma gochuun iyyuu akkasiin galmoofnee danqaas ni ta'a. Dhugaadha. Nama haayee jedhee akkamitti galmeessina maqaan kee eenyu maal jennee jechuudha. Kanaaf viidiyoocha fixaa dhaggeeffadhaa jalqabdee inni isinaati. Namni dhaggeeffatee ka'ee badhaasa amma kanaa qabaa dorgommii warrooti dhaqee lakkoofsa irraa fudhee fiigicha isaatti kuta. Hamma dhumaatti yoo dhaggeeffattee lakkoofsa amma jedhame irratti waatsaappii fi telegiraam fayyadamtee sagaleedhaan ebeluun jedhama bakka kanarraati sadarkaan barnoota koo akkana dhumate waan biraan barbaada. Ishii gaariidha namni keenyas beekee badhaasuma sanii badhaasa keessaafuu kaduraa sallaaleetuma iskiriinshit godhee fiigaa kota akkasanii gaarii miti. Saambooda bilbila. Fiidiyoo laalee amma nuti fiidiyoo laaleetiin umaallee fooloo godhee achiin akkasii soota dhufe akkasii isinillee nama biisiin godinaadha kallattumaan sagalee ergaa fi galmaa warri dandeettii qabdan kan dandeettii keessan jechuun sababa beekamtii dhabaa yookaan akkana gargaraatiin ukkaanfamtan isinirraa hiikkata gaaf takka. Kanaaf namoonni beekamtii qabanis waan akkanaa dacha'anii kana godhuun kun naa keessatti waan hin dagatamnedha ganaalleedha. Koomentii barreessuuf laayikii godhuurraa isin baasan jechuudha. Asitti yabaanis kan ukkaanfame ni guddata. Kanaafuu galatooma halkan gaarii isin jenna nagaa bula. Ayyeeyyee halkan gaarii siif haa ta'u ulfaadhuun siin jedha. Galatoome obboleessa koo. Thank you.
namoota bira akka baay'ee deemu sheer godha. akkasii Amma yoona namni sadarkaa qabatee jiru biyyi Jimmaa fi Harargeedha. agawwanaatti Jimmaa fi harar Harargee qofa jechuun danda'ama. Qofa jechuun iyyuu danda'ama. Muraasa walumatti hidhamee nama torban ga'u warri kaan akkam akka ta'e hin beeku. Garuu Dirreedawaa Jimmaa. Dirreedawaa Jimmaa. Inshaallah meegaa inuma laalla walumaanii Uzeef har'a deddeebitee ergataa jirtaa sin galchaa tarii yaada qabdu Yusrii Raabit. mee yaada tarii ukkaamamtee jirta walaloon qabdaa warra nuu buusuu dandeessaa jedheera fudhaadheetan. ayyee Uzeefaa koo ishee jedhe anaa dhufe Walolottiin xiqqoo kan islaamummaati. Ayi biyya duniyaa jetti. rakkoon qabu. Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum obboleewwan rabbii waa dubbachuun fedhe naaf ergisi qalbii waloloon kennaadha waa nama barsiisaa jechoota muraasaan karaa agarsiisaa bohaarsaa barsiisaa mukuu nama baasaa hamlee nuuf ta'ee ibaadaaf nu kaasaa hamlee nuuf ta'ee ibaadaaf nu kaasaa sahaboonni gaafas jecha tarreessanii diinii ol taasisuuf isa barreessanii nutis waloloodhaan diinii hacimsinu quuqqaa muslimtootaa ariitiin habaasnu quuqqaa muslimtootaa ariitiin habaasnu jiruu kontoraataa jireenya lafarraa dhumuu ishee hin hafu of dagannus har'aa dhumuu ishee hin hafu of dagannus har'aa hedduun osoo fiiguu naaf dabarti jedhee duuti isa fuuti gaafa rabbiin fedhe duuti isa fuuti gaafa rabbiin fedhe naaf dabarti jedhee meeqatu biyyaa ba'e kan karaatti hafe soora allaattii ta'e ilmaan baay'ee horee kunoo waliin rakkata ilmaan tokko dhabee kunoo rabbiin kadhata ayi jiruu lafarraa qormaanni kee danuu naaf dabarta jedhee si eegaara anuu atoo gabaabduudha dhiisinan rakkisinii rakkinaaf gadadoon osoo nan hin arginii anoo deemuuf jira yeroodhaaf xabadhee rabbiin na gargaarraan xiqqoo daldaladhee galaa guyyaa boruu harkatti qabadhee anoo deemuuf jira yaabbadhee bidiruu yeroo xiqqoo kanaaf nan rakkisin jiru yeroo xiqqoo kanaaf nan rakkisin jiru akkanaaf laaffisuu rabbii koo kadhadhee galaa guyyaa boruu harkatti qabadhee sillee hin dagannee yaa jiruu aakiraa dabaree eeggadhee anoo dhufaan jira sillee hin dagannee yaa jiruu aakiraa dabaree eeggadhee anoo dhufaan jira namni sii wal gahee osoo hojjetuu badii waa salphate kaa salphina abadii atoo garaa laaftaa mootii zalaalamii dilii keenya maraa ati nuuf haraaramii azaaba qabriirraa rahmaaniin of oolchi jannata nuuf laadhu dhuma keenyas tolchi jannata nuuf laadhu dhuma keenyas tolchi kan rabbiin gabbaran gabroonni haqiiqaa kan rabbiin gabbaran gabroonni haqiiqaa ibaadaan aytahum unkaalla daqiiqaa በጣም ጥሩ ነበር መቼም ሁኔታቸው ኢባዳን ሲያደርጉ ሁሌም ለጌታቸው የጀነት ትሩፋት ተሸላሚ ናቸው የጀነት ትሩፋት ተሸላሚ ናቸው ጊዜውን ጠብቆ ሰላት የሰገዱ ሐራም ነገር ትቶ ሐላል የነገዱ ኢሳም ሚልካሆዳ ሐርአፊ በሩሌ ረቢን ኢሳ ወሊን ሐሚል ኬሱኑሌ ረቢን ኢሳን ወሊን ሐሚል ኬሱኑሌ ዲሊ ኬኛ መራ ያ ረቢ ኑማሪ ቂጣጠ ኬ ሁንደ ጀላ ኑበራሪ ሐለ ኬኛስ ቶልቺ ነስሪ ኑበዳሲ ዱኩባፍ ህዩማ አቲኑራ ካሲ ገባብሱ ፌዴተን ናፍ ሚጀቹ ዲዴ ያኒ ወል አርኪሴ ኩኖ isin bira na fide silas ilmi namaa dogongora hin dhabu ergattii gabaabduu kana yoonan isiniif katabu dhiifamanaaf godhaa isa kaan sirreessaa yookaan na qunnamaa yaada naaf tarreessaa dhiifamanaaf godhaa isa kaan na sirreessaa yookaan na qunnamaa yaada naaf tarreessaa wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu Uzeefaa egaa walaloon kee baay'ee namatti tola
Dhugaa dubbachuu taanaanii afaan nama qaba waa'ee walaloo kun gizee tokko tokko akkamitti adda baasuudhaaf namoota kana waan jedhu warruma beektota ogeeyyiidhaaf anniisa. Horii bulii beekumsa kana dabalee rabbi siif haa kennu. Jajjabaadhu dandeettii bareedaa si keessa jira. Warra akka keessanii kana warreef lafaa dhufaa jiru utubuun beektonni barreessitoonni kana dura jiranus jarra akkasii jara akka keessanii kana ol baasuudhaaf walitti isin fiduudhaaf nummoo shoora taphachuu qabna. Kuniyyuu waan guddaa tokkoon jedha bakka tokkotti argamu keessanii fi